Mandiheetil godhuuf deema fororoo. Buuseela galaanaan firii godhuuf deema fororoo. Hangaheetil mandiheetil godhuuf deema fororoo. Ifaan gaase bariinaan shir jedhuuf deema fororoo. Kaayyoon kunilaa kun dafti keessan kunoo maallaqa shalagamee waan guddaa. Kaayyoon kunillee yeroo jedhamu arra dalaydanii laffaatanii biraa deemu qofa osoo hin taane akka ija keessanitti isinillee eeguu danda'uu qabdan. Sulula hawaasni nayne iddoo tokkan ga'e akka biyyattiitti yeroo ammaa kana jijjiirama qilleensaa wajjin qabatee biyyattiin teenya beekamtii guddaa harkattee jirti. Haa ta'u nuti akka aanaa keenyatti kululoota fi uummata beekamtii qabu beekamtii kennaa deemuun dirqama jechuudha. Isa kanaaf kanarraan kana as filannee sulula kana dalaydanii deemuu qofa osoo hin taane jijjiirama addaa jijjiiramni jiru kun daran itti fufee waardiyaa taatanii fayyadanii garuu madda diinagdee ta'uu qaba sululli kun. Madda diinagdee dargaggoon keenya keessa fayyadaman. Asitti immoo bishaan qiibsuun kun isin walitti har'aan kana dhugaa dubbachuuf qilleensa hundi isiniitiifis bu'aa qabaa bu'aan qabu. Kanaaf mootummaan gama isaa tattaaffii gurguddaa godhu jira. Qiibsuu jiru kana agartanii jirtan agartan mana agarta. Osoo nama dhuguu baatee garaa dachiin hin seenenne hanga bakka gaaga mootummaan dura kaayee dachii sana akka seenu taasisu jijjiirama addaa inni fida. Tokko isaa bishaanii deemaa reebbu qaba. Inni dur jiru hadhoofate bahaa deema. Hojii bishaan hojii biyyee ittisuudhaaf hojii kunuunsa misooma sululaa kana godhuun dhugaa dubbachuudhaan qotee bulaa wajjin walitti hidhaadha. Adda bahuu hin danda'u. Dachiin qotayochaa misooma sululaa hojjetu jechuun gonkumaa danda'ama. Oomishaaf oomishtummaa dabaluudhaaf biyyoon gabbattuun dhiqamtee osoo deemuu jirtu dachii qalloo qotaa ooluun bu'aa isin bu'aa waan kanaa dhandhamuu qabdanii akkamitti dhandhamna jiruuf jireenya keenya qonnaan bulaa hanga ta'etti hojii misooma sululaa wajjin adda bahuu qabna. Kanaaf oomishaa fi oomishtummaa keenya guddisuudhaaf sululli murteessaadha jechuudha. Baay'ee murteessaa. Maaliif murteessaadha jennee kan laallu ta'ee sulula yeroo hiinu bishaan gabbisu jira lafa jalatti. Lafa jalatti bishaan gabbisaa jira. Akka bishaan dachee keessa gasseenuu fi waa hidhaa jirra jechuudha. Yoo bishaan hin jiraanne oomishni jiraachuu ni danda'a. Oomishtummaan jiraachuu ni danda'a. Hin danda'u jechuudha. Keessattuu rakkoon bishaanii aanaa kana keessa jiru ni beektan. Hundaa olitti sulula jiru yoo halkanii guyyaa hojjechuu baanne rakkoo kanaa miti kanaa olitti dabarraa. Kanaaf sulula xiyyeeffannaa guddaatti goonee hidhuun barbaachisaadha. Gaafa bishaan gabbatu bishaan lafa jalaa bara yoo gubbaarraa seenuu baate bishaan lafa jalaa jira hin jiru. Bishaan kana lafa jala gabbisuudhaaf eelumaa qotannee baafachuudhaaf dura sulula hidhuu danda'utu nurra jiraata. Adara ilmaan koo kan diidagalaati harmi Oromiyaa nufa machaajirti. Adara ilmaan koo kan diidagalaati harmi ujjum boona harmi mukaan boona harmi ujjum boona harmi mukaan boona afaan akaama koo narratti jirtanii nan dubbisi naa jirti afaan akaama koo. Narratti jirtanii nan dubbisi naa jirti. Qabeenya uumamaa har'a biinuuf kanneen tokko keessaa isaa kan jiru kunuunsaa habbatee manca'ee dabaa bakka buusaa. Qabeenya uumamaa har'a biinuuf kanneen tokko keessaa isaa kan jiru kunuunsaa habbatee manca'ee dabaa bakka buusaa. Laggeen sululanii hidhaataa gaggeessaa laggeen sululanii hidhaataa gaggeessaa abaduu balleessaa biyya teenya keessaa.
Maduba leisa, biyya teenya keessa, faalama qilleensa. Akuluusinu bosona, akuluusinu, akuluusinu bosona, akuluusinu, akuluusinu bosona, akuluusinu. Oromiyaa teenya hamisoomsinu. Oromiyaa teenya. Bororo. Hedil mandi hedil godhuuf deemaa fororoo Ibuuseelaan galaanaan firii godhuuf deemaa fororoo Hanga hedil mandi hedil godhuuf deemaa fororoo Ifaan gaase bariinaan shir jedhuuf deemaa fororoo Dagarfaffuun qabnee feenaa Dokkee korsu eegna Erga caamee lafti kooree Collaan tollaan biyyi kooree Sanyii kan nyaatu bineensa Higee galchaan sun gameessa Waatolee maan jenne keeroo waatolee Egaa milkiin galee sanyii nuuf kalee Waatolee maan jenne keeroo waatolee Egaa milkiin galee sanyii nuuf kalee Guutoo kootu mirre Chaafne gurbee leenca horre Bultii guutoo kootu mirre Chaafne gurbee leenca horre Yaa gurbee leesanyii goosaa Bultii guutoo kootu mirre Chaafne gurbee leenca horre Akaakayyuu keenya goota Bultii guutoo kootu mirre Chaafne gurbee leenca horre Adam diimaa sanyii jaarraa Murtii guutoo kootu mirre Chaafne gurbee leenca horree Si'achoo eenyuun nu nyaaraa Murtii guutoo kootu mirre Chaafne gurbee leenca horree Chaafne gurbee leenca horree Chaafne gurbee leenca horree Hanga hedil mandi hedil godhuuf deemaa fororoo Ibuuseelaan galaanaan firii godhuuf deemaa fororoo Hanga hedil mandi hedil godhuuf deemaa fororoo Ifaan gaase bariinaan shir jedhuuf deemaa fororoo Dalluun gaalaa ol fagaata Deemtu galfata nyaata Waraabetti milli naafa Baaqetti harki haafa Roobbii hin nyaatu galaanni Tuu hin aaru garaani Filachaa deemi mataa kee filachaa Gorfachaa kottu qomoo kee gorfachaa Filachaa deemi mataa kee filachaa Gorfachaa kottu qomoo kee gorfachaa Murtii guutoo kottu mirre Chaafne gurbee leenca horree Murtii guutoo kottu mirre Chaafne gurbee leenca horree Galmee seenaa keenya beeynaa Murtii guutoo kottu mirre Chaafne gurbee leenca horree Jalii caalaan kootan baanaa Murtii guutoo kottu mirre Chaafne gurbee leenca horree Abaabiilee keenya goota Murtii guutoo kottu mirre Chaafne gurbee leenca horree Kunuunsaa seenaa dhaloota Murtii guutoo kottu mirre Chaafne gurbee leenca horree Chaafne gurbee leenca horree